harka fuuni akkam jirtu dhaggeeffattoota raadiyoo Finfinnee. Sagantaa keenyarraatiin waa'ee maalummaa gumaa fi hiikanni aadaa Oromoo keessatti qabu kan baruullee siif siin jildii tokkoffaa irraa arganne kan isinii dhiyeessinu ta'a. Turtii gaarii Saamraawwit Girmaa, Oromiyaa Finfinnee irraa. Gumaan maali? Uummanni Oromoo tooftaalee aadaa walitti bu'iinsa uumaman ittiin furuu fi seera kabachiisu hedduu ni qaba. Namoota lama, maatii, gosa, sabaa fi sablammoota, ollaa, uummata Oromoo fi kan kana fakkaatan gidduutti waldhabiinsa yookaan walitti bu'iinsa uumamu aadaa araaraa maanguddoo hawaasaa Oromootiin kan furamanidha. Waldhabdeen bifa akkanaatiin uumamu kun jabaatee gara qaama hir'isuu yookaan lubbuu baasuutti kan ce'u yoo ta'e, tooftaa araaraa jaarmiyaa gumaatiin furmaata kan argatu ta'a. Gumaa yoo jennu jireenya hawaasummaa saba Oromoo keessatti qooda olaanaa kan qabu jaarmiyaa araaraa hawaasaati jechuun ni danda'ama. Akkuma walitti ibsuuf yaalametti namoota lama gidduutti, maatiif gareewwan adda addaa gidduutti waldhabiinsa uumamuu kan ka'e dhiigni dhangala'e lubbuun namaa yoo darbu dhugaan qulqullaa'ee araarri bu'ee nagaan mirkanaa'ee yaanni firoomaaf jaalalaa akka dagaagu kan gargaaru tooftaa gadoo faaloo ittiin haqanii mala jireenyaa ittiin uumanidha. Uummanni Oromoo guulaan matee bokkuuf caaccuu qabatee waraana ciibsee kan dogoggore gursee kan jallate suruursee kan dhiiga namaa dhangalaasee adabee kan miidhame wal'aanee yookaan wal'aansisee araaraaf qabbana kan ittiin buusu firoomaaf jaalala kan ittiin dhugoomsu keessaa inni tokkoo fi hangafti seera aadaaf mala jireenyaa hawaasummaa kan ta'e jaarmiyaa gumaati. Qabiyyee fi bifiyyee sirna gumaa irratti eenyummaaf maalummaan uummata Oromoo ni calaqqisa. Kanaafuu guulli yookiin jaarsi Oromoo abaaree balleessuu, eebbisee badhaasuu, sagadee araarsuu kan ittiin danda'u waltajjii caffeeti. Seerri gumaa waraqaa irratti barreeffame keeyyataan kan bu'uureffatu osoo hin taane akkaataan gochaaf raawwii isaatii abaablee irraa akaakileetti darbaa kan dhufe ammas darbaa kan jiru fuulduras kan jiraatudha. Kan uummanni Oromoo haaloof gadoo namootaaf gareewwan gidduutti uumamu hambisee nageenya, jaallummaa fi obbolummaa cimsee kan ittiin tursiise duudhaa gannarraati. Gaheen seera gumaa haaloo ajjeechaa hambisuuf qofa osoo hin taane kan ajjeese gumaa baasisee kan du'eefis gumaa nyaachisa. Kaffaltiin gumaa horii yookaan maallaqa ta'uu danda'a. Haa ta'u malee waljibbuun gadoof wal kakaasuun kan ittiin hambisu qabbanaaf firooma kan ittiin dagaagsu inni guddaan duudhaa kakuuf eebbaati. Sirna kakuu yookaan erbuuf eebbaa kanaanis yaadaaf qalbiin namoota booji'ame araarri bu'ee nageenyiif walamantaa mirkanaa'a. Sirni kakaa yookiin erbuuf eebbaa erga raawwatee booda gosni lammeen gidduu isaaniitti tuntuna. Gabaa tokko daldaluun, laga tokko ce'uu fi dhuguun, wal fuudhuuf dhiigaan walitti makamuun ni uumama. Gumaan seera aadaaf mala jireenyaa ta'e hiika addaa qabaachuu isaa bira darbee uummanni Oromoo aadaa isaa olaantummaan kan gaggeessan abbootii fi jaarsolii biyyaatiif ulfinaaf kabajaa qabu agarsiisuuf waadaa seene kan mirkaneessuuf fakkeenya muuxannoo gaarii jireenyaati. Sirna gumaa uummanni tokko jiruuf jireenya isaa keessatti wal kabajaa naamusa qabaatee badeerraa of eeggatee hariiroo gaariidhaan akka jiraatu meeshaa madaalaa sirna eegu tokko jiraachuun barbaachisaadha. Sirni madaalaa kun jiraachuu baannaan guddaan xiqqaa reeba, jamaan laafaa reeba, abshaalli gawwaa reeba, beekaan wallaalaa reeba. Kanaa booda duudhaan, safuun, jiguun walumaa galatti qajeelfamni ittiin bulmaata hawaasichaa ni caba. Kun akka hin taaneef uummanni Oromoo qajeelfama jiruuf jireenyaa kan haala amala hawaasaa gadi naamusaatiin to'atee badiif jallinarraa ittiin ittisu ni qaba. Innis seera gumaati. Akka waliigalaatti gumaa bakka lamatti qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Tokkoffaan gumaa miidhama qaamaatiif yookiin hubama xixiqqaarraa hanga hir'ina qaamaatti kan falamu yoo ta'u, inni lammataaf inni hangafti immoo ajjechaa yookaan lubbuu baa'uuf gumaa kan falamudha. Miidhama qaamaa jechuun maal jechuudha? Miidhama qaamaa kan jennu miidhamna yookiin hubama xixiqqaadhaa hanga hir'ina qaamaatti kan of keessatti qabatudha. Hubama xixiqqaas ta'ee hir'ina qaamaa ilaalchisee
wantoota hundanaanna keenya keessatti mul'atan hundaas keessatti kaasuun qormaata gadi fageenya kan gaafatudha. Kanaaf hubannoo uumuuf jecha wantoota ka'umsaaf ta'an qofa akkaataa itti aanutti dhiyeessuuf yaalii goona. Tokko hubama xixiqqaa ilaalchisee, tokko tokko arraba qalbii namaa tuquun nama arrabsu. Fakkeenyaaf jaarsa gosaatiin hattuu jechuu, intal dulbaatiin fuuftuu jechuu, kabaja hir'isuu fi kan kana fakkaatan eeruun ni danda'ama. Arrabni akkanaa kun uummata Oromoo biratti akka arrabsoo guddaatti ilaalama. Qaamni yakka akkasii raawwatee argamu gumaa baasuu qaba. Bifa kanaatiin gumaan kennamu huccuu kallee irraa tolfame uwwisuudha. Tokko lama haalaan nama tumanii reebanii dirmammeessuu yookaan dhiiksuu, nama fottoqsuu, lafee namaa cabsuuf kan kana fakkaatan. Yakki akkanaa kunneen kan raawwataman yoo ta'e dura ogeessaan akka ilaalamu ta'a. Sana booda sadarkaa miidhaa geessifamee eegaa addaan bahee booda gumaan akka kanfalamu taasifama. Bifa akkanaatiin gumaan kennamu bullaa yookiin otobaa jedhama. Bulli damma yookaan dhadhaa ta'uu ni mala. Otobni qaama fottoqe yookaan lafee cabe kan dhiinsuu danda'u kanneen akka foonii, dhiigaa, dhadhaa faannanii ta'uu ni danda'a. Shumoo mishingaa nyaachisuu, qalanii turuu nyaachisuullee ni dabalata. 2. Qaama hir'isuu. Kun birkii qaamaa kanneen akka ijaa, ilkaan, harka, miila, quba, qaama hormaataaf kan kana fakkaatan hir'isuu kan of keessatti qabatudha. Gumaan birkii qaamolee kanaaf kanfalamu uummata Oromoo biratti iddoodhaa iddootti yookaan naannoodhaa naannootti garaagarummaa qabaachuu ni mala. Haa ta'uti naannoo hedduutti wal fakkaataaf baratama waan ta'eef haala taanuun haa ilaallu. 2. Ija balleessuu yookaan baqaqsuu. Gumaan ija balleessuu loon 50, firoomniif 30 kan jiraatu yoo ta'e loon 25. 2. Ilkaan cabsuu. Ilkaan cabsuun loon 15, qarriffaan loon 10, ilkaan duraa loon 5. 3. Gurra muruu yookaan gurra duuchuu. Gurra muruun loon 50, guutuu muruun loon 25. 4. Harka. Harki bitaa loon 30, kan mirgaa loon 25. 5. Miila. Miilli loon 50dha. 6. Quba. Abbuudduun loon 15, elameen loon 6, mirsoon loon 4, tirseen loon 3, nyaalleen loon 2. 7. Qaama hormaataa. Qaamni hormaataa akka aadaa Oromootti qaama hormaataa hir'isuun yakka guddaadha. Kanaaf gumaan isaa guddaadha. Nama qaama hormaataa mure warri yookaan gosti isaa nama murame sanaaf waggaa waggaatti gumaa guutuu hanga inni lubbuun jirutti kanfaluu qaba jedha seerri aadaa bakka hedduutti jechuudha. Kanaafuu qaama hormaataa muruurra lubbuu baasuutu irra wayya jedhama. 3. Gumaa ajjeechaa lubbuuf bahu kanfalamu. Uummata Oromoo biratti nama ajjeesuun yookaan lubbuu namaa baasuun fudhatama hin qabu. Gocha kanaa gocha fudhatama hin qabne waan ta'eef gumaan isaa baay'ee guddaadha. Nama ajjeesuun fudhatama kan hin qabne yoo ta'us akkaataan lubbuu namaatti baasan yookaan namatti ajjeesan garaagarummaa ni qaba. Bifuma kanaan uummata Oromoo birattis akkaataan ajjeechaa lubbuutiif gumaa itti baasan garaagarummaa ni qaba. Fakkeenyaaf saalli wal fakkaatu walitti ida'amuuf dhiirriif dhiirri tokko tokko reebee kan ajjeesu yoo ta'e namni tokko haadha manaa yookaan obboleettii isaa dirqisiisee gudeeduuf kan tattaafatu tokko itti dhufe kan ajjeesu yoo ta'e gumaa guddaa kan kaffalu miti. Gochaa yookaan badii akkasiitiin lubbuun kan bahu yoo ta'e naannoo tokko tokkotti gumaan kanfalamu wadal harree tokkodha. Kun immoo kan agarsiisu uummanni Oromoo gocha akkasii hammam akka balaaleffatu kan mirkaneessudha. Gocha akkasii muuxannoo gaarii waan ta'eef jajjabaachuu kan qabudha. Akka seera Oromoo ganamaatti Oromoon tokko tasa yoo ta'e malee beekaa waliin ajjeesu. Kun kan Oromoo namni itti yaadee mi'a diinaan ajjeesee qopheeffate kan an ajjeesu yoo ta'e gumaan kanfalamu baay'ee cimaadha. Gocha yookaan guddaan waan ta'eef hawaasicha biratti gochaa fudhatama hin qabne waan ta'eef jechuudha. Sababiin isaa osoo maanguddoon hambaa jiru, osoo gosti jiru, himachuu osoo danda'u,
qurrumaa gaduuf haluu qabate mana diinsoo gahee itti qophaa'e kan nama ajjeesu Oromoo miti. Dhaloota keessa jiruufis hin tolu jedhamee waan amanamuufidha. Uummata Oromoo biratti akka tasaallee ta'e namoonni wal lolan tokko waraana kan qabatan yoo ta'e waraana ofirraa galagalchanii warri kutu malee ittiin wal waraanuun dhorkaadha. Akkaataa adeemsa raawwii gumaa sirna namoonni dhuunfaatiin ta'e gosaan yoo wal ajjeesan ittiin walitti araaramanii fi walii galanidha. Kanaafuu gumaa akkaataa gumaa dabartee itti gaafatu qaba. Kunis bifa lamaan innis beekaa kan ajjeeseef tasa kan ajjeese jechuun addaan ba'a. Adeemsa araaraa osoo hin raawwatiin garuu akkuma ajjechaa raawwateen namni lubbuu baaseef maatiin isaa ganda keessa jiraatan gallakkisanii fagaatanii baqatu. Gochaan fagaatanii deemuu kun kan ibsu ulfina lubbuuf qaban haala ittiin ibsanidha. Namni lubbuu namaa dabarsisa hanga gumaan ba'utti mana ofiitti deebi'uu hin danda'u. Badii ajjechaan booda jaarsooleen biyyaaf maanguddoonni bu'aa garii ajjechaan raawwateef ajjechaan irratti raawwatame gidduu hatattamaan seenu. Kun kan gargaaru sababa ajjechaatiin badiin biraa akka hin uumamne qabeenya akka hin bittannoofneefidha. Yeroo murtaa'een booda erga gaddi qabbanaa'e jaarsooleen gumaa araarsan qooda barbaachisu guuttatanii araaraaf gidduu deemuu jalqabu. Hanga guyyaa seerri eeyyamutti yoo guyyaa sagal deddeebi'an malee bakka bu'oonni warra firri jalaa du'ee jaarsoolee araaraa hin dubbisan. Kadhaa kan godhan osoo itti hin argamiin fuullee gamaa warra miidhamee dhaabbataniiti. Kadhaa guyyaa sagaliin booda bakka bu'oonni warra miidhamee jaarsoolee gumaatti ba'anii dubbatu. Guyyaama sana yeroo faalli araarratti gaggeeffamu ni himama. Guyyaa araarri namichi lubbuu dabarsee gaabbii yookaan gaddasaa haala baay'ee mul'isa. Tokkoffaa uffata fokkisaaf ciccataa uffata. Fuula ofiillee suphee diddibatee dhiyaata. Naannoo tokko tokkotti immoo harkisaa duubatti hidhamee araaraaf dhiyaata. Iddoo biraatti gosa Oromoof waata harkatti qabamee dhiyaata yookiin waata ayyaantuuf hangafa waan ta'eef. Haa ta'u malee hanga sirni araaraa jalqabutti tuutarraa fagaatee osoo warra miidhametti hin argamiin eegamaa tura. Karaa biraatiin maatiin isaaf warri miidhame harka duwwaa gara araddaa araaraa kanaatti dhufu. Sababni isaas akka maatiin lamaan walitti hin buune eeguufidha. Araarri gumaa guyyaa gatiin lubbuutti kan falamu ta'ee yerootti gareen lamaan haaloof akka wal hin barbaanne mirkaneessuuf kakaaf waadaa guddaatti seenanidha. Sirna kanarratti gareen lamaanuu waaqaaf lafaan caffeef tulluu eeruun ni kakatu. Maatiif ilmoo waadaa seenu adeemsa araaraa booda safuu maatiin gara lamaanuu eeggatanii ni jiraatu. Kanneen keessaa dhaaba yookiin gabaa tokko hanga yeroo murtaa'e tokkotti akka hin deemne yookaan daboo, qaboo, weedduuf kan kana fakkaatan irratti waliin akka hin hirmaanne taasifamu. Karaa biraatiin araara booda firoomni akka cimu yoo gosa wal fuudhuu danda'an ta'e akka durba walii kennan taasifama. Kaayyoon isaa walitti dhufeenya cimsuuf gadda nama du'e sana irraanfachuufidha. Araara gumaa keessatti horiin murtaa'e haa kan falamu malee gumaan kan kennamu baay'inaan kabaja lubbuuf malee qabeenya barbaadamee miti. Warri miidhamanis murtee jaarsi gumaa araarseen ala waadaaf kakaa cabsanii gara horii gaafachuu yookaan walitti bu'iinsa uumuu safuudha. Gumaan lubbuu dabartee waan hafuu miti. Namni lubbuu dabarse tokko yoo biyyaa badellee firoonni yookiin gosni isaa akka gumaa baasan seerri ni diriirsa.